suusi aara sirraa qabaan suusi aara sirraa qaban irratti qaqqabdeen barreessi deema na biraa dhuyi. Maqaan nu badde dhugaa rabbi. Wallaa hedduu sirra si aareeraa suusi aara sirraa qaba dhugaa rabbi. Doktar Suusi moo? Wallaa an dubartii bateen tana bar maa akka fakkeessitanii jedha wallaa na dhibdanii bar ayzaawwi baay'ee na dhibbaati haalli jireenya tokko gararra osumaan beekni nama madaalta rakkoodha bar. Tiktookiin mishkilaadha rakkoo miti dhiisi. Tiktookiin kun rakkisaadha wallaahi laazim በጣም አስቸጋሪ ነው። rakkoo miti Tiktookiin badaadha dhugaa rabbi. Akkasii wallaahi injirtu koo itti dawwalanii jiran. Sumayyaa wallaahi ganama hangaraa fi dabbaa ta'uu addaan naa bahuu dide yoo dandeette natti himtu naa gaafadha. Sumee ganama fuulaan gargaltee jirta moo achi gargaltee jirta waan inni naa galuu dide. Asam gadi sati warra gadi naa ta'iniiti. Maraate mashallah ka'eenidha. Wallaahi ka ajaa'ibaa qabda. Ka akka kiyyaa qaqal'aa kana afurin awwaalan keessatti. Kootu kana mashallah. Maashaallah. Siduna. Wayye. Dammoo mabruuk waa dhageenne dhugaadhaa mire. Jara ajaa'iba qabu bar ani osoo na gaafatanii yookaan immoo fakkeenyaaf namni tokko yoo waa shakke yoo garaan guddannaan shakkee yookaan immoo borcii argee shakke yeroodhaaf isa betta yoo borcii ta'e yixafaan ergus ከሆነ ደግሞ ይገፋል jedhan mammaaksumaanu yoo borcii ta'e inni nuun bada yoo immoo ulfa ta'e inni nuu hin guddata mee maanni nu cinqe jedhanii sila callisanii taanii eegu jennaan as bilbilanii achi bilbilanii gaafachuu eegalanaa zibillaa. Naadis rabbi borceen godhini kaanuma haa ta'u. Koi kan jedhan facaame waa isin gaafadha ulfooftullee abbaa manaa qabdi yoo deessellee isinin guddiftanii warri maa cinqamtan isin maa akka rabbi isin cinqe garuu inshallah khayriidha. Amma garuu dhugaa rabbi yoo dubbanne qoy yoonatan inni nagaagar yoo jenne dhiirti afur footi afur qura'aanarra jirti sirriimi sirrii bada abbichi narratti hin fuudhi yoo jedhe dhiisee deemuu danda'a ka fuudhuu barbaadus fuudhuu danda'a ka heerumuu barbaadus heerumuu danda'a mirga isaati. Tanumaami dubbiin jirtu. Waccanii fi abbaan ebaluu fuudhan dhiisu. Waccaniif haati ebaluu abbaa ebaluutitti hin deebitu. Bahaa bultii namaa keessa dhaabadha laala karanni deema. Maal goonaan kun nuyi harka barannee ija babaasnee sin laalaa jirra. Akkana ammaa simbira yoo akkana amma dhiirri baay'een karoora lama fuudhuu qaba laal. Fuudhuu qaba isin akka namni hin fuune isin hiriira bahataa jirtan baay'inni keessan nurraa bu'a. Lolli kun kan irra deemaa jiru warra dhiiraati. Warra dhiiraa irra lola oofaa jirtan kana osoo of kabajan irraa ta'a amma dubbiin dhimaammaddoon tokko dubbiin hin galleef akkanumaan dukkana keessa deema. Hiriira kaboo qabdu isin dhiiraati iyyuu malee. Keessan irra warroota quraa'aana keessaa luukii tarsaasaa jedhaa jirutu hiriira bahaa jira. Hadiisni afur fuudhuu sun hin ta'uu warra jedhan warra azaabaa jechuudha. Warra ammoo bultii namaa keessatti harka naqatu. Namni jaarsaaf jaartii jidduu seene nama azaabaati inni mataan isaatu. Azaaba. Kanaafuu nurraa nu tafaatta'a. Yoo barbaaddan ta'a yoo barbaaddan deema. Kataa'e ammoo maata ittiin jedhudha. ምንም ማድረግ አይቻልም። ወጣከጎቹ እንደንደን እንዴ ከነ ላለ ምንም ጃርቲ ረት ጃርሲ ይስረት ፉደደን ዲስተ ደምቲ አዳይ በሎቲ ሂሪረ ባህኒ ናለ ሂሪረ ባህኒ ነን
jechuudha dhugaa rabbii ani yoo intiraam tokkoon yoo dhufe ajandaa nama tokkoo qabadheen dhufsii galte ajandaa yoo godhuu barbaade bakka ingirisiisa girisaa kana yoo ajandaa mataa kiyyaa barbaade garuu ilmi namaa akkas ta'e balu wal jaate balu wal fatta'e balu akkas godhate maaltu na galcheen indi minaa gabbaኝ wallaahi maaltu hin galchu abbaan akka barbaade jiraachuu mirga qabu. Oromoo kanaa deebisa muutiin godhina tokkoffaa dubartiin haadha jaartii obboleetti dubartiin amaanaa rasuulaati kabaja qabdi dubartii wajjin taa'uun kabaja sirraan fuudhu dubartii haga dubartii yoo beeyte dubartii biran nama arguun sitti dhagahamuun qabu atuun jirta harricha hawaalaa wannaa buusteetin ijaazaa buustee birri irraa nyaattu ka obboleettii ta'e osoo obboleettii wajjin dhalachuu kee beeytu intala durbaa irraa birrii nyaattu bineensa budaaya budaalichi anta wanta warra akkanaa kana natti haasaayyuun warra bir harka dhibba keessa warra dhiiga shamaraa dhuydan warra dhiiga shamaraa nyaattan warra akkanaa kana dubartii wajjin tetti warra akkanaa kunniin isin osoo keessanii dubartii osoo angoo qabaattanii kunoo waan barbaadan godhaa jedhanii isin kennanii warra dubartii tan akka hiitiralitti saamunaa godhu isin hagana dubartii osoo dubartiin hin jirre ardii tan irra hin jirtu bar jaldeessa dubartii osoo hin jirre ka akka keetii kun bar nama waggaa takka dubartii malee hin teenne ka akkanaa kun dubartii wajjin teette osoo achi deebi'e ammoo galgala imoo keessa ka qabattoon ofii fiigu ka akka keetii kanaa bar qabattoon uffanne tuufi keedhoo dubartii masanii jecha barka asirra baatanii asiin bee kun koroloksi ka qabatee dhufu dubartii matanaaf taa'amma ati dubartii keessa teette halkan imimmaan haqataa bulee bara deemee koomentii barreessa banne nama jabaati dubartiin sitti xiqqaatti haadhara galtu akka isaatitti dubartii cabsi mira que chava kakka goota mira que chava ሳይደርሰ meeqoy የመላጣ ልጅ ሪም Oye, አይሰማም? sagalee kan ይሰማል dhaga'amu Okay, አሁን አይሰማም? እንደገና አሁን ሰማ ትንሽ ወደዚህ አስጠጊ ድምፅሽ ብዙም አይሰማም Okay, አሁንስ? ኤርፎን ነው መሰለኝ እንጆ ለስሪት ስንት dhaga'ama siniin ይርቃል ኤርፎኒ ሃዳሰን ይርቃል ኤርፎኑ ወደ አፍሽ አስጠጊ ሰማውን ሪም Meeshaalee fi santu kadhataanii jira. Warri keessaan nama kadhatan warri አሁን ይሰማል? ይሰማል። ናት ከየት ነው ወዴት ነው? ራሴን መጨረሻ ላይ አስተዋውቃለሁ። ግጥም ስላለኝ ለሬዲ እና ለሲዱና ነው። ኦኬ go ahead ኦኬ ሲዱና ሬዲን አስገቢው። ሼር ላድርግለት ዋናን እያኑ እናስተላልፋለን። እዚህ ጋር አቀባባዮች ስላሉ ችግር የለውም። ይቀዳሉ። ሌላ ሰው ሚዩት አድርጉ። እኔ ደግሞ እንትን ልበል ሪከርድ ላድርግ። ሬዲ ሼር አድርጌለት ሪም ሪም ስራለ ብዙ ሰው አማርኛ ማይችሉት ናቸው። ሪም አይሰማም ያስፈልገናል መሰለኝ። አሁን ቀጥይ ይሰማል። አሁን በቃ እሺ ሊቀጥል።
ድምፅ የለኝም ግን ልሞክር። ኦኬ ቢስሚላህ አሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። ባረከላ ለኩማ ወባሪክ አለይኩማ ወጀማ በይነኩማ ፍልኬር። አላህ ፍቅርን የመተዛዘንን የሞላበት መልካም ትዳር ያድርግላችሁ። ሬዲ እንደ ሲዱና ያማረ የሰመረ ያድርግላችሁ። ለቁም ነገር ያብቃችሁ። በይተቀበይ ሀቁን ጠብቂለት በይተቀበይ ሀቁን ጠብቂለት። በማታም በደስታም ባዘንም ከጎኑ ቁሚለት። ባዘንም በደስታም ከጎኑ ቁሚለት። ከሳሊዎች ሆኚ ለትዳርሽ ብቁ። አላህን በሚፈሩ ሀቁን ከሚጠብቁ። ለባል ታዛዥ መሆን ኢባዳ ነውና። እናም ፍቅርሽን መግቢው በንጹህ ህሊና። ትዳር ይሰማላ? ሲዱ ይሰማል? ይሰማል። አውቀጤ ትልቅ ደረጃ አለው ትዳር በእስልምና። ትልቅ ደረጃ አለው ትዳር በእስልምና። ወሚን አያቱ ብሏል ረበና። እናም እህታችን ፍቅርሽን የሞላ ትዳርሽን ያዥው ጠበቅ በይውና። የእህትነት ምክር ለወንድሜ ስማኝ አደራ፣ እህቴን አታስከፋብኝ። ባዘንም በደስታም ከጎኗ ሁንላት። የፍቅር ምርኮኛ የተለየች ነገር ሀቋን ጠብቅላት በምትችለው ሀቅም። ባረከላ ለኩማ ብሏል ነቢያችን። ምርጥ ባል ነቢይ ደንዴሰን ኤቺ ከና እረካዳ ሁንዲ ኬሰን ዩስ ክሪሻት ጎረዳቲ ሱራ ኤቺ ከን ሁንዲ ኬሰን ኤቺ ከን ሁንዲ ኬ ኢንቫይት ሚ ኦኬ ኖ ኢንቫይት ሲ ጎዴራ አዩ ጀዳ ፋኒ ሀገር ሙዚቃ በነም ዋይፋይ መደለገራ አናንተ ኮገስቲሴ ናንካላስ ዲባቴ መታ ማለንም ባስ Happy birthday. Hundi kesan happy birthday jeda. Akka hayat godadha. Kan gale kai. Inni sun inni. Ne chuno screenshot godata sura. Lela ya. Dr. Sergera dalan. Siduna Dr. Sergera. Takagu ni sura ke. Why ready to yetalla. Narkisa me bandak. Sigalchu? Happy birthday, doctor. Happy birthday, doctor. Bagadalate. Kali Kenya, Doctor Kenya. Bagadalate. Wagga kuma jiradu. Umrid eradu. Gari nama. Enyit. Yani jechan qabnu sifi dhuga abba hunda abba miskina heddu si jaallanna asmarra mata isinya damali abadan kotudu te shaytan yaddan haba zuhawi arsida bay masanu harre jaya jati ajamnya gafa anjasa jati adam bahasa sanati malini zabanya da atiwiyasan didu rakat beritu wallahi miskina wallah
jajjaboo kiyya gaarii turte dura amma hoo maal ta'e shaashii lafa kaa'e hin kafare zinaa hojjedhe amma hoo maal ta'e dura nama gaarii ture hayyee amma hoo maal ta'e mee himi homa an ta'e homa qabatamaa takka mee waan qabatamaa takka argite himi baay'isa waan na jaalattus na jibbitus I don't care garuu maal inni maal ta'e dura nama gaarii turte dura baay'ee si jaaladha amma garuu gara laafa masalaataa guyyaa mana galchuu ditte kan kun gara laafa suuraa namaatii fi wannaa namaatiin akka daldaluu eegaltanitti waree sitti baay'isee rakkoon qabu wareen abbaa'is ol isaa bagan abbaa'is isintu baay'atee bara isintu baay'ate dhaloota tiktokiitti baay'ate kanaan jecha namni rabbii wareen abbaa'ise odoo isin dhaloonni tiktokii baay'achuu baattanii wareen ittiin baay'isu dhaloota tiktokiitti baay'ate hoolaa booruu galchee dhufe ammoo koomentii kan yeroo dubbisuun qabu akkasuma mi'uutti si godha malee hoolaa booruu galchee dhufe koomentii kan yeroo dubbisuun qabu akkanuma qaqqabeetuma koomentii kan akkana qaqqabeet akkana si godheetuma maalti si waliin teknoolojii my sister teknoolojii sa'aatii teknoolojii ilaali rimootii as jedhe sa'aatii rimootii as ta'anii televezyiinii ta'anii rimootiidhaan bananitti sa'aatii ta'aniitiin mukaayifa yookaan ammoo eesii rimootiin bananitti ana maaltu dhahee qubaan na barsiise kanaa kottu akkasuma godhanii akkanuma bas masalaama habiibtii wallaahi miskiina